oduu teenyaa jalqabaatiin Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed Xaaliyaan akkuma gahaniin ministeera muummee Xaaliyaan faana marii godhuu beeksisan. Garuu bulchituun Xaaliyaan suuraa ministeera muummee Abiy Ahmed waliin kaate erga maxxansitee booda haquun ijoo dubbii ta'eera. Kanaan osoo jiru qondaaltonni olaanoon mootummaa Itoophiyaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa dabalatee daawwannaa hojiitiif biyya alaa jiru jedhame. Bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin Jibbinsi amantaa Islaamaa irratti gaggeeffamu yeroo ergamaan Rabbii jiru irraa eegalee tureera jedhan Pireezidaantii Mana Maree Dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa Sheek Haaji Ibraahim Tufa. Oduudhumaan wal qabateen boordiin filannoo Mana Maree Dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa filannoo waliigalaa taasisuuf sagantaa galmee fi hubannoo kennuu akka eegales himameera. Gabaasa lachuu isin biraan geenya. Oduu biraatiin qaamonni idil addunyaa waliigalteen Piriitooriyaa hojiirra akka oolu birmachuu qabu jechuun TPLF waamicha dhiyeesse. Shaabiyaa waliin ta'uun Abiy waraanuudhaaf kan jirtu TPLF ibsa baafteetti gabaasa guutuu isaas qindeessineerra. Oduu biraatiin naannoo Gambeellaatti haleellaa atoobisii tokko irratti raawwatame namoonni 5 ol yoo ajjeefaman hedduun madaawan. Haleellichaan eenyutu himatame? Gabaasa guutuu isin biraan geenya akkam jirtu daawwattootaaf hordoftootaan ulee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya guyyaarraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Ministeerri muummee Abiy Xaaliyaan akkuma gahaniin ministeera muummee Xaaliyaan faana marii godhuu beeksisan. Garuu bulchituun Xaaliyaan suuraa ministeera muummee Abiy waliin kaate erga maxxansitee booda haquun ijoo dubbii ta'eera. Kun kanaan osoo jiru qondaaltonni olaanoon mootummaa Itoophiyaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa dabalatee daawwannaadhaaf biyya alaa jiru jedhame. Waggoota 7 dabre biyya bulchaa kan jiranii fi Itoophiyaadhaaf nagaa buusuu dadhaban jedhamuun kan komataman ministeerri muummee Abiy tibbana daawwannaa iccitiidhaan guutame Awurooppaatti taasisaa jiru. Akkuma yeroo lammaffaatiif kaleessa isin biraan geenye bulchaan biyyattii kun guyyootaaf erga Faransaay turanii booda kaleessa immoo achuma Awurooppaa keessaa tokko kan taate Xaaliyaan galaniiru. Abiy Ahmed akkuma Xaaliyaan gahaniin ministeera muummee Xaaliyaa waliinis kaleessuma galgala mari'ataniiru. Marii kana ilaalchisuun ministeerri muummee Abiy ergaa dabarseen ministeera muummee Xaaliyaanii Giorgia Meloni Room Palazzo Chigitti argadhee waliin mari'anneerra jechuun ibsan. Mariin taasifnees walitti hidhamiinsa gamlame Itoophiyaaf Xaaliyaanii cimsuun investimentii haarawaa fi tumsa diinagdee carraalee uumuu irratti kan xiyyeeffate ture jedhan Abiy Ahmed. Tumsi biyyoota keenya lamaanii michooma bara dheeraa irratti hundeeffame dameelee garaagaraatiin caalaatti cimsuuf ejjennoo waloo keenya deebinee mirkaneessineerra jechuun Abiy Ahmed suuraalee isii faana ka'e maxxansuun ergaa dabarse. Bulchaan biyyattii akkuma amala isaanii kaleessallee wayita Meelonii faana mari'ate akka hooggantoota biyyoota kaanii gaazexeessitootaaf ibsa hin kennine. Ministeerri muummee Abiy Ahmed daawwannaa amma Awurooppaatti taasisaa jiran kana iccitaawaa godhuudhaaf yaalee akka ture Afrikaan Intelligence duraanuu gabaasee ture. Imala bulchaan Itoophiyaa Xaaliyaanitti godhe kana ilaalchisee hooggantuun Xaaliyaanilleen gama miidiyaa hawaasummaa isiitiin ergaa dabarsiteetti. Dubartiin Xaaliyaan gaggeessituu fi yeroo baay'ee waa'een ishee ijoo miidiyaalee addunyaa ta'uudhaan beekamtu Meeloniin ergaa dabarsiteen muummicha ministeeraa Abiy Ahmed masaraa keenyatti simannee marii isa waliin godhuu keenyatti gammanneerra jette. Itoophiyaan biyyoota guddachaa jiran keessaa tokko ta'uu kan eerte Meeloniin biyyoota dursi kennamuuf keessaayis Itoophiyaan tokko jetteetti. Marii kaleessaatiin dhimmoota gamlame akka mari'atan Giorgia Meloniillee barreessaniiru. Gama biraatiin walga'ii sirna nyaataa dhaabbata mootummoota gamtoomanii itti aanu Finfinneen qopheessitu keessummeessuu fi dura teessuu ta'uudhaaf sochii Itoophiyaan godhaa jirtu Xaaliyaaniin akka deeggartuus ibsan. Xaaliyaaniin wabii nyaataatiif yeroo hunda bakka guddaa kenniti jedhan Giorgia Meloni. Kun ajandaa G7 tures jechuun suuraa Abiy Ahmed waliin kaate maxxansuun ergaa isii dabarsite. Giorgia Meloniin waa'een ishee yeroo hunda ijoo dubbii ta'uun beekamam. Kaleessa immoo ministeera muummee Abiy Ahmed waliin erga marii sana taasiftee booda suuraa Abiy waliin kaate takka qofa maxxansite. Suuraa takkitti maxxansite garuu deebistee kaasuun
Tambiraa bakka buufteetti dhimmichi ijoo ta'uu isaatiim. Akkuma asirratti argitan suuraa tana jalqaba gama YouTube isiitiin maxxansitee ergaa dabarsiteem. Suuraa tanarratti akkuma mul'atu gama mirgaa dhaabbachuun ministeera muummee Abiy Ahmad harka fuutee wayita simattuu mul'atam. Georgia Meloniin suuraa tana maxxansitee yoo xiqqaate sa'aatii 2 oliif erga YouTube isii irra tursiiftee booda kaasuun Tambiraa bakka buufteetti. Sababiin itti suuraa tana jijjiirte garuu ammallee ifa hin taane garuu dhimmi kun miidiyaa hawaasummaa gubbatti ijoo dubbii ta'eera. Kun kanaan osoo jiruu qondaaltonni olaanoon mootummaa Itoophiyaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa dabalatee hedduun isaanii biyyoota garaagaraa daawwachaa jiru jedhame. Qondaaltonni olaanoon Itoophiyaatii fi jeneraalonni biyyattii 6 torbee dabree dabalatee biyyoota 5tti imalaniiru. Ministeerri muummee Abiy Ahmad Faransaayii fi Xaaliyaanitti yoo imalan itti aanaan muummicha ministeeraa Biraazil turan. Amma garuu gara biyyaatti deebi'aniiru. Daayirektarri basaasaaf nageenya biyyaalessaa Ambasaaddar Reedwaan Huseen Suudaan Ajaja waraana Itoophiyaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaatii fi ajaja olaanaan humna qilleensaa Itoophiyaa Leetanaal Jeneraal Yilmaa Mardaasaa dhimma waraanaaf nageenya irratti itti aanaa ministeera ittisaa Raashiyaa Aleksaandar Foomii waliin marii bal'aa gaggeessuuf gara Mooskootti akka qajeelanis gabaafameera. Qondaaltonni olaanoon waraanaa kun deemuun isaanii ganama kana kan dhaga'ame ta'us sagammaatti garuu gama mootummaa Itoophiyaatti homaa hin jedhamne. Mariin qondaaltonni biyyattii biyya alaa faana godhaa jiran kun ammallee maalirratti xiyyeeffate kan jedhu bal'inaan ibsamuu baatus tarii guutummaatti dhimma waraana Itoophiyaa fi Eertiraa irratti xiyyeeffachuu mala jedhame. Oduu biraatiin jibbeensi amantaa Islaamaa irratti gaggeeffamu yeroo ergamaan Rabbii jiru irraa eegalee tureera jedhan pirezidaantii mana maree dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa Sheekh Ibrahim Tufaa. Oduudhuma wal qabateen boordiin filannoo mana maree dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa filannoo waliigalaa taasisuuf sagantaa galmee fi hubannoo kennuu eegale. Yeroo dhiyoos Itoophiyaatti keessumaa naannoo Oromiyaatti qaamonni amantaa Islaamaa arrabsuu hojii godhatan baay'achaa dhufu hordofee hawaasni musliimaa mootummaa komachaa turuun ni beekama. Biyya amantaa hedduu qabdu keessatti tan waliif kabajanii jiraatan keessatti gareen mootummaa jalatti daatu deddeebiin ergamaa Rabbii xiqqeessuu dabalatee hawaasa musliimaa arrabsaas tureera. Taateen akkana biyya teenyatti waggoota 20 dabre wayyaa turus dhufaatii ministeera muummee Abiy Ahmad booda garuu gareen ija soogidaan dhiqatte amantaa namaa kabajuu caalaa akka warri amantaa tan hordofu araba ta'etti ibsu akka baqataa wa'iitti ibsuuf yaaliin godhamaa tureera. Wanti akkasii addunyaa biraa keessa yoo jiraate iyyuu Itoophiyaatti garuu hammaachuu isaati. Waa'een amantaa yoo ka'u garuu walitti bu'iinsi amantaa booda dhufu salphaa akka hin taane hayyoonni amantaa deddeebi'iin ibsu. Dhimma kanarratti xiyyeeffachuun Islamophobia in focus, unveiling bias, shedding stigmas mata duree jedhuun mariin addunyaalessaa Azerbaaijaanitti taa'amaa tureera. Sagantaa kanarratti pirezidaantii mana maree dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa Sheekh Ibrahim Tufaas argamanii turan. Konferensii idil addunyaa sadaffaa Azerbaijaan kanarratti hirmaachaa kan turan Dooktarri kabajaa Sheekh Ibrahim Tufaa haasawa ijoos taasisaniiru. Sheekh Ibrahim Tufaa haasawa sagantaa sanarratti taasisaniin jibbinsi amantaa Islaamummaa irratti raawwatamu bara Nabi Muhammad irraa eegalee akka raawwatamaa ture dubbatan. Garuu gargaarsa Rabbii keenyaatii fi ogummaa barsiisummaa qabaniin Islaamummaa addunyaadhaaf akka dhaqqabamuu taasiseera jedhan. Yaadaaf gocha farra Islaamaa yeroo dhiyoo asitti addunyaa keenya irratti mul'achaa ture duubatti deebisuuf muslimni hundi amantii isaa beekee lammii isaa muslima hin taane barsiisuutu irraa eegamaas jedhan. Dooktarri kabajaa Sheekh Ibrahim Tufaa. Ethiopia. Indeed, we're talking about hostility and violence against Islam. I reckon Islam is a sacred religion, is a religion of peace, while the hostility is not something new. From the arrival of Muhammad Prophet, these assaults go back a long way, especially with assault against Muhammad Prophet. It runs counter to the principles and the virtues of Islam. Dooktarri kabajaa Sheekh Ibrahim Tufaa akka himanitti amantiin Islaamaa hundeen isaa nagaa waan ta'eef amantaa guddaa addunyaa irratti hordoftoota hedduu horachaa jiruudhaas jechuun dubbatan Azerbaijaan irraa. Pirezidaanti Sheekh Ibrahim Tufaa kan akkan dubbatan wayita Itoophiyaatti irra deddeebiin ergamaan Rabbii xiqqeeffamaa jiruttidha. Irra deddeebiin manni maree dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa dhimma kanarratti hin hojjanne jechuun hedduun namoota wayita isaan komatanitti ture. Isaanis kana kan dubbatan. Islam is a religion of clemency. It's not a religion of the hatred or terrorism. It's a religion of growth, welfare. It's not a
religion of love, affection, of peace. Oduduma walqabateen boordiin filannoo mana maree dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa filannoo waliigalaa taasisuuf sagantaa galmee fi hubannoo kennuu akka eegale himame. Kanaanis galma barkumeetti saganticha gaggeessaa jira jedhame. Manni maree dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa hooggantoota mana maree waliigalaa dhimmoota islaamummaa yeroodhaaf hoogganan bara 2012 qaama seerummaa argachuun filachuun isaanii yaadatama. Qaama seerummaa kana bu'uureffachuun filannoo bilisaaf haqa qabeessa ta'e masjiidota gandaa irraa eegalee haga biyyaalessaatti taasisuun mana maree dhimmoota islaamummaa waggoota 5 dhufaniif kan hoogganan sadarkaan akka filaman himameera. Filannoo kanaan nama qulqulluu amanticha sirriitti beekuu fi beekumsa sirriitti qabu akka filatamu, namoonni filaman ammoo hojii fi ergama itti kenname sirriitti bahachuuf kan of qopheessan ta'uu qabu jedhame. Walitti qabaan boordii filannoo mana maree dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa Muhammad Tayyib filannoon kun seera amantichaa kan hordofu dhaabbata cimaa kan ijaaruu fi tokkummaaf guddina misooma biyyattiitiif kan gargaaru ta'uu himan. Kanaaf ammoo filannoo kanaaf qaamonni hirmaatan hundi gahee isaanii sirnaan akka ba'atan dhaamaniiru jechuun Prime Midiyaan gabaaseera. Oduu biraatiin qaamonni idil addunyaa waliigalteen Piriitooriyaa hojiirra akka oolu birmachuu qabu jechuun TPLF waamicha dhiyeesse. Shaabiyaa waliin ta'uun Abiyyi waraanuudhaaf kan jirtu TPLF arra ibsa baafteetti. Wayyaaneen caamsaa 20 yookaan Gimbootayaa waggaa 34ffaa sababeeffachuun ibsa baafteen waliigaltee Piriitooriyaa guutummaatti hojiirra oolchuuf akka hojjettu ibsiteetti. Abaa ofaa kadhattee dargii kan kuffiftee fi qabsoo sana buttee uummata Oromoo cunqursuun waggaa 27 ol kan bulchite gareen of tultu TPLF waggaa 5 booda caamsaa 20 bifa addaatiin kabajuuf akka jirtu arra ibsiteetti. Gareen siyaasaaf jecha hunda fakkaachuun beekamu TPLF guyyaa boru wayita caamsaa 20 yookaan Gimbootayaa kabajuudhaaf qophaa'etti ibsa arra baase. Kanaan waliigaltee Piriitooriyaa guutummaatti hojiirra oolchuudhaaf akka hojjetu hubachiiseera. Abiyyi nu bulchee qabeenya waggaa 27 saamne nurraa fudhata jechuun meeshaa waggaa 27 hidhate waraana banee uummanni Tigraay miiliyoonni akka dhumuuf sababa kan ta'e TPLF waraana waggaa 2 gaggeeffame booda Piriitooriyaatti waliigalteen nagaa mallatteeffame waraanni san dhaabbachuun ni beekama. Arra caamsaa 20 guyyaa boru kabajamu ilaalchisuun ibsa baaseen dhaabni kun waliigalteen Piriitooriyaa guutummaatti hojiirra kan oolu ta'uu fi waraanni biraa akka itti hin fufne ibse. Kanaafis ammoo buqqaatonni du'aa jiran gara qe'ee isaaniitti akka deebi'an dhaamna jedha TPLF. Akkasumas ammoo mariisistoonni idil addunyaa mootummoonni fi dhaabbileen waliigaltee Piriitooriyaa guutummaatti hojiirra oolchuu fi gidiraa uummata Tigraay xumuruudhaaf itti gaafatamummaa seena qabeessa isaanii akka bahatan dhaameera. Gama biraatiin wal dhibdee dhiyoo TPLF jidduutti dhalate hordofee garichi ibsa arra baase keessatti warreen qabsoo ulfaataa uummanni Tigraay godhe dabrees madda injifannoo keenyaa kan ta'e tokkummaa keenya booreessuuf dhaamsa qabnaa jedheera. Dhaabni wayyaanee sochiiwwan jiran hubachuu fi falmachuun akkuma yeroo hundaa gara injifannoo hin oolleetti akka tarkaanfatu arra hubachiiseera. Kanaanis ammoo milkii uummata Tigraay galmaan ni geenya jechuun dhaadate TPLF. Oduu biraatiin naannoo Gambeellaatti haleellaa atoobisii irratti raawwatame namoonni 5 ol yoo ajjeefaman hedduun madaa'an. Naannoo Gambeellaatti atoobisii imaltoota 39 fe'ee aanaa Diimaa irraa gara aanaa Goog magaalaa Piniidoo deemaa ture irratti haleellaa dilbata jechuun caamsaa 25,2025 hidhattoonni Murlee Suudaan Kibbaa irraa dhufan raawwataniin namoonni 5 yoo ajjeefaman hedduun madaa'uu isaanii jiraattonni himan. Jiraataan aanichaa nageenya isaanii sodaachuun maqaan isaanii akka hin dhaamne gaafate tokko Addis Standarditti akka himetti dilbata ganama naannoo sa'aatii 3 irratti hidhattoonni Murlee atoobisii imaltoota irratti dhukaasa bananiin konkolaachisaa dabalatee namoonni 5 battalumatti du'uu hime. Jiraataan kun namoota du'an keessaa dubartoonni akka jiran eeruun haleellaa kana baay'ee suukanneessaadha jechuun ibseera. Itti dabaluudhaanis sirni awwaalchaa namoota du'anii guyyuma haleellaa raawwatame kana aanaa Diimaatti raawwatamuu himan. Jiraataan aanichaa kan biraa Addis Standard
Standard dubbise akka jedhanitti atoobisiin imaltoota fe'ee nagaan gara magaalaa Pinido imala osoo jiru rasaasaan rukutame jechuun haleellaan kun raawwatamuu isaa mirkaneessan. Dhukaasa kana hordofuun konkolaachisaan atoobisii kana battalumatti kan du'e yoo ta'u imaltoota dabalatee walumaa galatti namoonni 5 ol du'aniiru jedhan. Namoota haleellaa kana lubbuu isaanii dhabaniin alatti imaltoonni hedduun akka madaa'an eeruun namoonni madaa'an kunneen gara hospitaala waliigalaa Gambeellaa Barmaadoo ganda duwwaa 5tti geeffamuun yaala argachaa jiraachuu himan. Naannoo kanatti keessuma hidhattoota Murlee Sudaan Kibbaa irraa dhufaniin haleellaan irra deddeebiin akka raawwatamu kan yaadachiisan jiraatan kun yeroo adda addaatti lubbuun namoota badaa waan jiruuf mootummaa lamaan irraa furmaanni hatattamaa akka kennamu gaafatan. Itti dabaluudhaanis namoonni kun yeroo ammaa to'annoo humnoota nageenyaa federaalaatii fi naannoo jala akka jiru ibsaniiru.